Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Ta'an sun oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hangadhuma sagantaa kanatti nu wajji turaan affeerraa kenna. Kun biiftuu Oroodha keessan. Jajjabeeffadhaa laayikii sheer godhuu hin dagatina. Akkasumas gama maatii chaanaala kanaa warri hin dhufin sabiskiraayibii godhuudhaan miseensa maatii chaanaala kanaa ta'uudhaan oduu wayitaawaa argachuudhaan itti bohaaraan affeerraa kenna. Affeeramtanii jirtu gara maatii chaanaala kanaa koottaa. Gara mata duree oduu amma qabadheetti yoo taru oduun jalqaba. Labsii dabalii mindaa hordofee dabalii gatii meeshaalee irratti qaamota gatii hin malle dabalan irratti tarkaanfii kan fudhatu akka ta'e mootummaan beeksisee jira. Dabalii mindaa kana hordofee naannolee garaagaraa keessatti gatiin meeshaalee irratti dachaan dabalamaa akka jiruu fi akkasumas meeshaaleen hedduun dhokfamaa kan jiran akka ta'e dhagahamee jira. Keessattuu naannoo Oromiyaatti fi naannoo Sidaamaatti gochi kun cimee kan itti fufe akka ta'es dhagahamee jira. Dabalata odeeffannoo kana isiniin kenna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaatti. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufeetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota garaagaraatti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo argadhe jedhee jira. Mootummaan gama isaatii tarkaanfii fudhadhe kan jedhe yoo ta'u gama biraatiin immoo hawaasaa fi qaamoleen garaagaraa akkasumas xiinxaltoonni siyaasatii fi hayyoonni siyaasaa lola waggaa torbaaf Oromiyaa keessatti deemaa jiru wal qabatee yaada kennanii jiru. Yaada kennaniin nageenyi balaa hin qabu, lolli bu'aa hin qabu jechuudhaan rakkoon jiru mariidhaan furamuu akka qabu kan akeekan jiru yaada kanallee isiniin kenna. Akkasumas tibbana fufteedhaan waraanni bilisummaa Oromoo kibba lixa shaggaritti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun raafama hamaa naannichatti yookaan immoo aanaalee garaagaraa keessatti akka uumee fi akkasumas abdii kutannaan waraana mootummaa irratti kan mul'ate akka ta'es odeeffannoon maddeen garaagaraa irraa ba'an ibsanii jiru. Dabalata odeeffannoo kanallee isiniin kenna. Guutuu oduu kanneeniitiif kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duubaan isiniif dhiyaatu. Labsii dabalii mindaa hordofee naannolee garaagaraa keessatti gatiin meeshaa dachaadhaan dabalaa kan jiru akka ta'e himamee jira. Dabalii mindaa hordofee gatiin meeshaalee ni dabala kan jedhu shakkii uumee kan ture yoo ta'u kunis akka shakkametti osoo hin hafin ta'ee argamee jira. Naannolee garaagaraa keessatti yeroo ammaa kana gatiin meeshaalee dachaadhaan kan dabale akka ta'e yoo himamu keessattuu naannoo Oromiyaatti fi naannoo Sidaamaatti gatiin meeshaalee dachaadhaan kan dabalan akka ta'e maddeen odeeffannoo garaagaraa ibsanii jiru. Gatii meeshaa qofa dabaluu miti meeshaalee dhoysuudhaan gatiin meeshaa akka ol ka'u taasisaa kan jiran akka ta'es itti dhaqqabamee jira. Mootummaan immoo dursee dabalii mindaa hordofee dabalii gatii meeshaalee irratti taasifamu kan hordofu akka ta'ee fi qaamota gatii seeraan alaa yookaan gatii hin malle meeshaalee irratti darban irrattis tarkaanfii kan fudhatu akka ta'e Ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsaa Dr. Kaasaahun Goofee beeksisee jira. Dr. Kaasaahun Goofee ibsa kenneen qaamolee dabalii mindaa sababeeffachuudhaan tajaajilaa fi akkasumas meeshaalee irratti gatii dabalan irratti mootummaan tarkaanfii cimaa kan fudhatu akka ta'e beeksisee jira. Kun akkuma jirutti ta'e ogeeyyoonni dinagdee yaada kennaniin dabalii mindaatiin wal qabatee gatiin meeshaa dabaluu miti osoo gatiin meeshaa hin dabalin iyyuu ammas gahaa miti jechuudhaan yaada kan kennan yoo ta'u mindaa dabalame jedhame wal qabatee gatiin mindaa inni guddaan birrii 40,000tti kan siqu yoo ta'u harka hojjataa kan ga'u garuu 20,000 kan hin caalle akka ta'ee fi akkuma sadarkaa dabalii mindaatiin hojjataa hunda harka wanti ga'u qixxeerraa qixxeetti muramee akka ta'es ibsuudhaan dabalii mindaatiin wal qabatee gatiin meeshaa ni dabala akka ta'u taate balaa guddaa akka ta'u hojjataan immoo jireenya hamaa jiraachuuf kan saaxilamu akka ta'e ibsuudhaan mootummaan gatii meeshaalee irratti dabalamu irratti hordoffii cimaa taasisuun tarkaanfii cimaa fudhatu akka qabus akeekkachiisanii jiru. Isuma kanaan wal qabatee Dr. Kaasaahun Goofee yaada kennaniin yookaan ibsa kennaniin sirna gabaa bilisaa sababeeffachuun eenyullee yoo ta'e gatii meeshaa dabaluu kan hin dandeenye akka ta'e akkasumas dhoksuus kan hin dandeenye akka ta'ee fi qaamni rakkoo kana uumee argame seeraaf kan dhiyaatuu fi akkasumas tarkaanfiin cimaan kan irratti fudhatamu akka ta'e akeekkachiisee jira. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaatti bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lola Oromiyaa keessatti yoo xiqqaate waggaa torbaaf akkasumas akkuma biyyattiitti naannolee garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru kanaaf wal qabatee miidhaan guddaan qabeenyaa fi lubbuu namaa irratti kan dhaqqabe akka ta'e qaamoleen garaagaraatii fi hawaasni yaada kennanii irratti ibsanii jiru. Qaamoleen garaagaraatii fi hawaasni bal'aan lola Oromiyaa keessatti waggaa torbaaf yoo xiqqaate deemaa jiru kanaan wal qabatee yaada kennanii jiru. Hayyuun siyaasaa fi xiinxalaan siyaasaa tokko yaada nuu kenneen akkana jedhuudhaan jalqabee jira.
የጦርነት ልማት የሰላም ጥፋት የለውም akka jedhansan jedhuudhaan jalqabee akkasumas nageenyi balaa hin qabu waraanni bu'aa hin qabu jechuudhaan yaada ka jalqabe yoo ta'u lolli Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru yoo xiqqaate waggaaf jahaaf gaggeeffamaa jiru kun miidhaa guddaa qabeenya namaatiif lubbuu namaa irratti dhaqqabsiisee jira. Gabaabamatti Oromiyaa bira taruudhaan akkuma biyyattiittu diinagdee biyyatti rakkoo hamaa keessa galchuudhaan akka mootummaan bilxiginnaa jedhu biyyattii baladdagdee arguu miti sadarkaa diinagdee yaaddessaa irra geette jireenyi uummata biyyatti uummataaf yaaddessaa ta'ee jira. Akkanaan itti fufnaan immoo rakkoon biraa akka isii mudatu akka ta'ee fi lolli kan itti fufuu akka ta'u taate biyyattii gara bilxiginnaatti ceesifna kan jedhanis yaada ta'e kanaaf akka ta'e dubbatuudhaan rakkoo kana furuuf mootummaan qaamolee wal waraanaa jiru wajjin mariidhaan rakkoo isaa furuu akka qabu akeekee jira. Namoonni biroollee yaada wal fakkaataa nuu kennanii jiru yeroo itti aanutti qabannee kan dhufnu ta'a. Kun akkuma jirutti ta'e waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa bakkoota garaagaraatti haleellaa humnoota mootummaa irratti kan raawwateef injifannoo kan argate akka ta'e yoo ibsu mootummaanis gama isaatti tarkaanfii fudhataa kan jiru akka ta'e beeksisee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa Arsii Lixaatti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo boonsaa argadhe jedhee jira. Arsii Lixaa Heebana Arsii ganda ambaa goda sadee jedhamutti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuudhaan injifannoo irratti argadhe jedhee jira. Haleellaa kana kan raawwate hagayya 22,2025 yoo ta'u haleellaa raawwate kanaan humnoota mootummaa irraa meeshaalee waraanaa hedduus kan hiikkate akka ta'e beeksisee jira. Gaafuma kana kibba baha Oromiyaa aanaalee garaagaraa keessatti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwatu isiniin geennee turre. Aanaa Jajuu, aanaa Siree, aanaa Doddota, aanaa Sirkatti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwate akkasumas haleellaa raawwateen injifannoo argadhe jedhee isiniin geennee turre. Dabalata qabna aanaa Jajuu Hurutaa Dooree yookaan ganda Hurutaa Dooree iddoo addaa Baala Kaasaa jedhamutti haleellaa gaafa kana humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa 6 addunyaa kanarraa godaansee 7 immoo madeessee jira. Haaluma wal fakkaatuun aanaa Siree ganda Kolobaa Hawaas iddoo addaa Magaacaa jedhamutti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa 5 addunyaa kanarraa godaansee 3 madeessuun kan hafte immoo bittinneessuun gara irraa dhuftetti akka deebise odeeffannoon dabalataan nu gahee jira. Walumaa galatti kibba baha Oromiyaatti tibbana fufteedhaan haleellaa bakkoota garaagaraatti haala wal fakkaatan fudhataa jiruun waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo boonsaa argadhe jedhee jira. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala kaaba shawaatti guyyaa kaleessaa haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo argatu isiniin geennee turre. Dabalanni isaa nu ga'ee jira. Aanaa Yaayyaa Gullalleetti guyyaa kaleessaa haleellaa ganda sadanitti raawwateen humnoota mootummaa irraa 15 addunyaa kanarraa godaansee 5 kan madeesse akka ta'e odeeffannoon dabalataa kan nu ga'eedha. Arras waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhateen injifannoo argadhe jedhee jira. Tarkaanfii bakkoota garaagaraatti fudhateen miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo akka argate kan beeksise yoo ta'u mootummaanis gama isaatti humna guddaa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti bobbaasuudhaan tarkaanfii fudhataa kan jiru akka ta'e ibsee jira. Bakkoota garaagaraatti tarkaanfii humnoota waraana bilisummaa Oromoo irratti fudhataa jiruun miseensota waraana bilisummaa Oromoo hedduu harka kennachiise jedhee jira. Oduu kana garuu waraanni bilisummaa Oromoo dura dhaabbatee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo humnoota mootummaatitti harka kennate hin jiru jechuudhaan ibsa mootummaa kana haalee jira. Oduu gara biraatiin tarkaanfii cimaatti bana waraanni bilisummaa Oromoo giddugala Oromiyaatti fudhateen caasaaleen bulchiinsa mootummaa aanaalee hedduu raafama hamaa keessaa galuu fi ajajoonni waraana mootummaa abdii kan kutatan akka ta'e iccitiin keessoo isaaniitii baate ibsitee jirti. Akka odeeffannoon jiru ibsutti haleellaa tibbana kibba lixa shaggara aanota garaagaraa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoonni mootummaa hedduun akkuma baala mukaatti harca'an kan jedhame yoo ta'u ajajoonni waraana mootummaa humni waraana bilisummaa Oromoo humna waraana mootummaatii ol akka ta'es kan amanan akka ta'es beekamee jira. Ajajaan waraana mootummaa Koloneel Waldee Gabra Birhaan kan jedhamu aanaa Tolee irra kan jiru haleellaa tibbana loltoota isaa irratti raawwatame miidhaa guddaa loltoota isaa irratti kan dhaqqabsiise yoo ta'u kanaan kan barage Koloneelli kun abdii kutatuu irraa kan ka'e qaama olaanutti iyyannoo isaa galfachuun dhagahamee jira. Akka iccitiin keessoo isaaniitii baate ibsitutti qabxiin ol iyyannoo isaa tokko humni waraana bilisummaa Oromoo aanaa Tolee qubate akkaan guddaadha. Humna waraana mootummaatii oli kan naannawa riqatee qofa qubate 4,000 oli. Humna amma qabnuun humna waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbatuun hin danda'amu. Kanaaf tokkoffaa meeshaa waraanaa gurguddaanaa kenna. Lammaffaa humna waraanaa dabalata akka nuuf taasifamu jechuudhaan akka ol iyyate dhagahamee jira. Gara biraatiin immoo yaadni abdii kutannaatii fi gaabbii isaa ta'e kan jedhame uummata ajjeefne, hiine, reebne, ofitti gadeessine
diinoomfamnee jirra. Kanarraa kan ka'e uummanni nuun gadaa'e odeeffannoo nuuf hin kennu kun immoo tarkaanfii nu fudhannuuf gufuu guddaadha jechuudhaan abdii kutannaan irraa kan mul'ate akka ta'e odeeffannoo nu ga'e ibsee jira. Haaluma wal fakkaatuun caasaan bulchiinsa mootummaatii fi kaabinoonni aanota garaagaraallee sodaa fi raafama hamaa keessa galuun dhagahamee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu nagatti nu turaan immoo hawwii kennaa nagatti nu tura.